Akkam jirtu maatiiwwan Taaddee Tuub kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti jechoota sagalee gama duraan dheeraa qaban waliin barannee turre. Maarree barumsa guddaa akka irraa barattan abdii guutuu qabna. Isinirraa immoo kan eegamu warra maatii keenya hin taaneef sheer gochuudhaan bira nuuf akka nuuf qaqqabsiistan kabajaan isin gaafanna. Mata duree haaraa kan nuun arra waliin barannu jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban kan waliin barannu ta'a. Faallaa isa dheengaddaa jechuudha. Yeroo darbe maal baranne jechoota sagalee gama duraan dheeraa qaban. Har'a immoo jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban kan waliin barannu ta'a. Kallattumaan gara barnoota keenyaa. Warri gamanaan barreeffamanii jiranii sagalee gabaabaadha. Warri asiin immoo barreeffamanii jiran immoo sagalee dheeraadha. Yeroo darbe jalqaba irratti dheeratu turanii booda irratti garuu gabaabbatu. Har'a immoo jalqaba gabaabbatanii dhuma irratti dheeratu jechuudha. Mee kana waliin haa dubbisnu. Dhugaa gaafa sagalee kana lamaan walitti fidnu dhugaa raa gaafa kana walitti fidnu karaa ree gaafa sagalee kana walitti fidnu saree tuqaa gaafa sagalee kana walitti fidnu tuqaa baay'ee gaariidha. Warri kun maalirree sagalee dheeraadha warra siin barraa'an kun jechuudha. Warri gama kanaan barraa'an immoo maalidha? Sagalee gabaabaa jechuudha. Maaliif qubeef qubeen maal ta'u jennee sagalee ta'uu jenne. Sagaleef sagaleen immoo maal ta'u jennee jecha ta'uu jenne. Kanaaf gama duraaniin sagalee gabaabaadha. Gama boodaan immoo sagalee dheeraadha. Jechoonni akkasii maal jedhamu? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban jedhamu jechuudha. Al tokko isiniin dubbisaa. Dhugaa karaa saree tuqaa baay'ee gaariidha. Barumsi keenya ittuma fufee jira. Kun maal jedha? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Al tokko isiniin irra deebi'a. Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Faa gaafa walitti fidnu cufaa qubee gaafa walitti fidnu qubee siree gaafa walitti fidnu siree gatii gaafa walitti fidnu gatii suphee gaafa walitti fidnu suphee muruu gaafa walitti fidnu muruu baay'ee gaariidha. Warri gama kanaan barraa'anii jirani sagalee gabaabaa jedhamu. Warra siin barraa'anii jiran immoo sagalee dheeraa jedhamu. Al tokko isiniin dubbisaa. Cufaa qubee siree gatii suphee muruu baay'ee gaariidha. Warri kun maalallee jechoota sagalee gama boodaan dheeraa qabanii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Barumsi keenya ittuma fufee jira. Maal jedha kuni? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Rendeebiyaa jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Taa sagalee kana gaafa walitti fidnu mataa raa sagaleewwan kana gaafa walitti fidnu garaa laa sagalee kana gaafa walitti fidnu balaa badii warri gama kanaanii barraa'anii jiran maala? Sagalee ilaa warri gama kanaan barraa'anii jiranii warri kuni jechuudha.
sagalee gabaabaa jedhamu. Warri asiin barraa'anii jiranuu sagalee dheeraa jedhamu. Jechoon akkasii maalla? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Jalqaba gaafa dubbisnu sagaleen keenya hin gabaabbata. Dhumarratti gaafa dubbisnu immoo maal ta'a? Sagaleen keenya hin dheerata. Jechoonni akkasii maallari? Jechoota sagalee gama boodaan dheeraa qabanii jedhamu. Baay'ee gaariidha. Isiniin dubbisaa. Mataa, mataa, garaa, garaa, balaa, balaa, badii, badii, badii. Baay'ee gaariidha. Mee isin immoo naa yaalaa mee kana maal jedha kun? Ala kun maal jedha? Mataa, mataa, kunoo garaa, garaa, kunoo balaa, balaa, kunoo badii, badii, badii. Baay'ee gaariidha. Kun maal jedhamti? Irra deebi'ame kun kana dubbisaame mataa. Baay'ee gaariidha. Al tokko isiniin dubbisa. Mataa, garaa, balaa, badii, badii jedha. Baay'ee gaariidha. Barumsi keenya irra waliin baranne maal ture? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban waliin barannee turre. Maarree barumsa guddaa akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Isinirraa immoo kan eegamu warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira nuuf qaqqabsiistanii maatii keenya akka ta'anii akkuma keessan barumsa kana hordofan kabajaan isin gaafanna. Barnoonni keenya har'aa jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban waliin barannee turre. Barumsi keenya har'aa asuma irratti nu haa ga'u. Namoonni barachuuf fedha qabdan immoo lakkoofsa bilbilaa asii gadi irratti argamuun nu quunnamuu dandeessu. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.